Asiin loltuudha, asiin lolaadha, asiin jinniidha, asiin maaliidha. Hin jirtan kaa bakka sirnyaatitti hin jirtan. Qilleensa irratti yoo dhaltuu fixattan malee, qilleensa irratti yoo beera fixattan malee hin jirtan bakka sirnyaatitti. Warri leveliin keessan gugurdate hundi isaa qilleensumarra gugurdate leveliin keessan. Hanga beera Amaaraa dhattanii push gootan, miskiintittii tana dhuftanii namni tokkichi push godhee namni tokkichi irra dhaabatu hin jiru. Hanga Muktaariin sun waliin rakkatu Oromoo keessaa namni tokkichi akkas waliin rakkatee akkas waliin dhaabate hin jiru jechuudha. Asirra cabdee teettee maal taatee akka miskiinaatitti jechuudha waliin rakkatti ilmoo ofii waliin. Kana namni gallaaltanii namni bira dhaabattan tokko isaa hin jirtan. Hadda fuutanii garanaa garanaan garasiin deemuu garanaan deemuu isaa fi siilee rarraasuu jette jechuu haasa'e jechuu maayikiitti qabdanii akka nama interview godhaa jiruutitti azaa hin godhina. Yoo dandeettan keerii dubbadhaati walitti araarsaa. Yoo dadhabdan ammoo irraa dhaabadhaa, akkuma jiraatte sanitti haa jiraattu. Hangaramaa galgala gisee isiin asirraa boottu wallaa jalumaayyuu join hin godhu, bakka garaa kiyyan na gubata anin. Nan argaan kadhattu maali, akkas taate, maal taate, numa bootti, numa maal taate, numa akkas taate. Hay, mucattiin tun garaa keessaa sibiila baadhattee teetti kan ciqilee ga'u. Sibiila taakkuu qabu uffaa keessaa qabdi, qaama saalaa isii keessaa qabdi. Gajjachuuf ol jechuu hin dandeettu. Ilmoo tana lafaa ol harkisuu hin dandeessu. Ilmommaan tun osoo harkaa kufte nama gajjadhee lafaa fuudhuu danda'uu miti. Haya, namni kana garaa keessa baadhatee dalagachuu hin dandeessu. Ilmaan tun barumsa geette, barumsa shaanxaa irraa barbaaddi, uffata irraa barbaaddi, nyaata dhugaatii irraa barbaaddi. Yoo karaa gadi baate dhabnee hin beektu ijoolleen tun. Haati teenya hin qabduu hin beektu. As kenni jetti. Warri jala kana kolfitan ammoo jechuudha kolbaan isinirraa harca'u jechuudha. Ummata waan irra kolfu waan irra booyu hin beekne, ashqaa baacii hullaa jechuudha. Jireenyuma namaatii fi oolii bultii namaa qotuu malee waan biraa faayidaa takka hin qabne jechuudha. Fooloon nama guddifachuu. Amma kaleessuma fadha akkaawuntii maqaa isiitiin baname akkaawuntii 5 moo 6 arge. Ka maqaa isaatiin baname akkasii jechuudha. Nama ajaa'ibdanii bar. Yookaan mucattii tana gara biyyaatti galchitanii waa gootanii fi gadhaabadhu jiraadhu kanaanuu osoo jettanii, mucayyoo tana namni jiraachisu akkamitti dhabame? Namnummaan guruppima hidhanii walitti deebanii namnummaan waa godhuuf akkamitti dhabame? Maqamaafuyyuu silaayyuu karaa wanni asirra namni walii godhu hundi isaa ta maqaati. Maqamaafuu mucattii tana namnummaan tokko, namnummaan shanii ijaa gugurdammaan nuti asirratti arginu gadhaabateetiin mucayyoo tana mataa isii as deebisee bakka kana dhaabadhu, waan kanarra dhaabadhu, galii biyya sanuu jiraadhu. Yoo bishaan lagaalee dhugde ijoolleen tun haa guddattu nama jedhuun tokko akkamitti dhabdi? Hin jiru jechuudha. Hadha silaa odoo isaayyuu addaan baateetiin jette mucayyoon tun obsitee jiraatte osoo waan irra dhaabattu qabde. Haa deemu, dhiira rakkoo hin qabu. 7 fuudhuu danda'a. Haa fuudhu, haa jiraatu. Rakkoon qabu. Inni fuudhuun rakkoon qabu. Isiin hoo maalirra jirti? Amma wanni isin laaltan inni fuudhee inni hin fuudheedhaa miti. Osoo nama harka jirullee fuudheetuma harkisee galaaraan. Dubartiin karaa ta'e heerumtee mana dhiiraa jirtu tama saanuu hin qabne yoo jiraatte nama takka yookaan lama. Hundi kenna masaanuma, hundi keessan masaanuu qabdan kaameraa duubatti. Harkisee isinitti hin galuu dhabe malee namni masaanuu dhabe hin jiru. Harkisee galuun isaa ammoo wannummaan haaraa ta'u hin jiru yooma sanillee ta'e jechuudha. Harkisee galuun isaa haaraa wanni godhu nama godhu hin jiru. Haa fuudhu. Mucayyoon tun jireenya barbaaddi. Waan irra dhaabattu barbaaddi. Waan itti hirkattu barbaaddi. Waan dalagattu barbaaddi. Hadha biyya kanatti suuqii wayiitu bananii osoo qabaattee sanuma keessa iyyuu teettee bishaan maagoo kanaayyuu gurgurattee waan galii wayii harka irraa ilmoo isiitiidhaaf ol galu, diaperii ilmoo isiitiif, nyaata ilmoo isiitiif ol galuu qabaatte, hadha mucattiin tun wanni sa'aatii ija keessa nafoo teettee ganama galgala boottee mana Amaaraa dhattee mana Tigiree dhattee jibbaansa wallaalattee ilmoo isii tanaan gamaa gamana fiidduuf tokko hin jiru jechuudha. Isa itti dhiisaa. Mucayyoo tanaa yoo dandeettan jireenya wayii godhaa. Waan wayii godhaa fi maqamaafuu isiniif ta'aa hin jiru wanni kun. Maqama keessaniifuu isiniif ta'aa hin jiru. Laala ati, gaqqaba ati, waan wayii godhaa fi ijaaraa fi guruppii addunyaan hammaaranillee diqqeessanii fudhanillee numa dhumatti mucayyoo tana akka gad dhaabattu godhaa. Yoo dandeettan akka Oromootitti, yoo dadhabamte akkuma sikkoof mandootiif akkuma gandaatittuu mucayyoo tanaa waa godhaa ni qabdani. Namni dhabdan wayii hin jirtani. Haa geemii beellamaatu tapsiiftanii waa godhuufii taatu. Haa karama kamiinuu taatu. Isii itti dhiisaa. Haalli isii badduu, amalli isii badduu, isallee itti dhiisaa. Ijoollee matana laala. Bakka ijoolleen tun geettu hin beektan. Waan boru ijoolleen tun irratti isin gargaartu hin beektan. Hadda mucaa ijoolleen xixiqqoon amma isin laaltanii harka isiitti tuffattan tun boru bakka wayii geettee kan isin goraaf abdattan, morkaaf abdattan waa hedduu ta'uu dandeetti. Ijoolleen tun arfan boru waan itti baatu rabbitu beekaa jechuudha. An kanuma irratti isin irraa bu'aa siifuu tiyya ammallee taanaani qaraayyuu waan dubbattu ni dhoffatta. Namni gaafa booyu. Ebelu ni booya, ebelu ni booya, ni booya jedhan malee imimmaan sun imimmaan akkasii fuula namaa dhiqee gayyaa'u suni xurii garaa keessaa ka silaa gizee afaaniin haasayanii jedhani safara balleessuuf, mandara balleessuuf, seenaa namaa balleessu miiccee nama keessaa baya imimmaan sun. An ufii kiyyaa waan beekuuf. Xurii garaa namaa keessa jiru miiccee nama keessaa yaasa imimmaan sun. Namni gizee boo'ichi ebeluun kun ni boo'aa jedhan. Ka afaaniin haasayamu inni imimmaaniin fixataa jira jechuudha. Gatii kana ta'ee fi ammallee wanni badduun amaanaa Rabbii sitti haa taatu. Jidduu jaarsaa kan keetiif keetitti bajoon qara dhossaa turte, icciitiin qara dhossaa turte, yoo waa'ee bultii keessaniif kan keetiif ka isaa ta'e malee duraa waan akkanaa ta'eera, akkanaan irraan akkana ta'e, inni ka akkanaatii ka akkanaati, kilmaa takka siin jedhanaan afaanii akkas hin baane, afaanii akkas hin baane, kanuman siin jedhaa. Yoo dandeettan waan dandeettaniin support godhaanii dhufa kootta, mana isii push push godhaa. Guyyama waa galte bichaa gir jettanii mataa isii gubbatti waliin gahina, akka tiisisaa push godhaa fi life goal isii guutaa fi waan dandeettaniin support godhaan isiniin jedha. Ani wanni dubbadhu kanuma, dhiifama, haasaallee isinii dheeressa. Jaarsa keetu sanallee kana booda hin jedhini, kana booda inni jaarsa namaati. Ka ammootu gara dubbiitti ka deebinu yeroo ta'u, dhugaadha, waggaa dheeraadhaaf dhimma kiyya kana dhofkadheetaniin ture si galee. Namni tokko waggaa tokko obsaa, waggaa 2 obsa, yookaan ammoo ji'a 2, ji'a 3 obsa, yoo hagam baay'ate waggaa tokkoof waggaa 2 obsa si galee. Ani ammootu isaaf waggaa 4n obsee, waggaa afuruyyuu xumuruuttan jira. Egaa isaaf obsee jiraadhe si galee, obsee fi namni kun abbaa ilmaan kiyyaati, na hamiidhu, na hamiidhu. Miidhaan ilmoo kiyyaa kun osoo natti mul'attu, osoo argu, namni bar miidhaa ofii miidhama malee miidhaa ilmoo ofii hin fedhu bar. Finna kiyya, handhuura kiyya akkasitti ol qabee sitti agarsiisee, garaa kiyya sana argite sana ni beeytaa miti. Ilmoo kiyyaa jedhee baran zarii kiyya maratti ba'e bar. Miidhaa ilmoo kiyyaa sana osoo laaluu, dhukkuba kiyya osoo laaluu, dhukkuba ilmoo kiyyaa osoo laaluu, waa meeqa guutuu obsee fi haa ta'u si galee. Gaafa inni anaaf ilmoo kiyya badheetti nu darbee hadhaa miti, bara 2023 an guyya guyyaadhaaf baatii guyyaa inni daqiiqaa inni sekundii inni itti anaaf ilmaan kiyya darbee meeshaa isaa qabatee baheen beeka si galee. Ani yookaan follow isaan laqqamachuuf yookaan ammoo ajandaa yookaan ammoo an ganzaba tokko, wallaahi, nama foon ilmoo kiyyaa akkasitti nyaate natti haa ta'u. Ani gubadhee hawaasni kiyya madaa kiyya na haa beeku, cinaacha kootu na cabe, nan miidhame, hamileen dhabe si galee, sagaleen dhabe, sagalee naa taadhaafin haasa'aa jira malee ani maqaa amaaniin yookaan maqaa ilmoo kiyyaatiif yoo girishii tokko yookaan ammoo ajandaa wayii barbaadee haasa'aa jiraadhe marzii nattaa ta'u. Warri ammoo cubbuu narra keessan cubbuu mana keessaniin galattan sun isin ilaallata. Dhugaa jirtu anaaf Rabbi na uumee fi isaaf ilmaan kiyya beeka waan ta'eef. So obsee fi waggaa 4 guutuu obsee fi qabadhee fi gaafa inni anaaf ilmoo kiyya gatee bahullee gabba'ee hawaasa kiyyatti ni man dhukkuba kiyya of tajaajilaa, ijoollee kiyya tajaajilaa, ijoollee kiyya bar osoo dubartii tokko tokko taatee bar ilmoo itti darbitee bar ilmaan kunillee akkuma keeti jettee itti darbitii bar. Garuu an ilmoo kiyya itti hin darbine bar. Anillee bar akkuma inni hadha badheetti na darbee jireenya biraa eegale san, kalee gaafa inni na darbee deemu ilmaan isaa darbee anis jireenya dhuunfaa kiyyaa jiraachuun hin danda'a. Lakki, ilmoo kiyyaa wajjin cabee, ilmoo koo asiin gaadhee, isaa wajjin cabee, isaa wajjin xiqqaadhee mana hidhaa baatii 8 guutuu bar. An bar dubartiin inni hadha badheetti na darbe kun bar BBC mararrattiin sagalee ta'aafii ture bar. Uffata bar akka addunyaan isaa sagalee taatuuf Amaariffaaf Oromiffaanan sagalee ta'aafii ture bar. Unkaan isaa miti, silaa ka gandi isaa guutuun bar galata na himatu bar, waan biraati miti si galee. Ka qarshiin takkan harka hin jiraanne bar, akkaawuntii kiyya keessaa sumunii kan hin qabne bar si galee. Halkanii guyyaa sagalee ta'aafiin ture. Qorri osoo asiin na dhukkubu, poolisiin osoo achi afaan natti banu, ilmaan kiyya osoo na jalaa darbitu bar an seenaa isaa bar guyyaa tokko maqaa isaa xureessee hin beeku bar. Waan ofii kiyya guyyaa tokko bar an hammeenya isaa haasa'ee hin beeku bar. Sababaa maaliitiif akka qabamee mana hidhaa ture bar hawaasni Kaayiroo martuu ni beekaa bar. Hin dubbanne bar, irraan dubbachaa ture bar, irraan falmachaan ture bar. Sagalee ta'aafiin ture bar. BBC mararratti abbaan warraa kiyyaa na jalaa qabame, abbaan ilmoo kiyyaa jedhee sagalee ta'aafii ture bar. Cinaachatu na cabe bar, an cinaacha bar, an bar lafee bar gabbayee boru ittiin dalagadhu hin qabu bar. Ani fuuti isaan han gubne an. Miidhaa an kaleessa isaaf ilmoo kiyya aarsaa kaffalee hadha jechuudha. Zeerootti na deebisee hadhaa boru dhufa jedhee bar, ani gaafa hiriyaan isaa ka isaa wajjin hin qabamee biyya gale sun gaafa hin.